keeyyuu rakkoo kee argiteeti si waamaa jirti daa'ima kana rakkisi siin jechaa jirti maali yoo deebite maali yoo dhufteetuma atiyyuu dhiifama gaafatini inni dhiifama si gaafatee deebitee jiraatte deebitee daa'ima kana abbaa waliin jiraachiste maali qoy maali yaa Sumayyaa lakki yaa Sumayyaa waan hin taane irra buuta lakki rakkinni har'a rakkattu kun daranii rakkatta ammayyuu akka rakkataa jirtudha hiriyyaan kee kanaa sa'a jirtu kana daranii rakkatta lakki yaa Sumayyaa imimmaan Saidoon akkasitti harcaasu kun kan lafa goggogaa irra teessisaa jirtu kun waan akkanatti akka qalliitti si dhiisu sitti hin fakkaatin waan akka qalliitti si bira darbu sitti hin fakkaatin yoo namni waa si gochuu baate yoo namni si arguu baate inni si uume si arga waan ta'eef jechuudha. Isuma dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha baay'uma takka garaa nama nyaata baay'uma takka waan dubbatanillee walii nama wallaalchisa jechuudha. Likkiin ilmoo ofii dhabu nama sammuu nama godhuu hin jiru dhugaa isa dubbachuudhaaf. Osoo ilmoon tee lubbuudhaan jirtu of duraa gaafa dhabdu sii galte osoo ilmoon kee lubbuudhaan jirtu osoo ati ilmoo kee ija kootiniin arga jettee fiigdu gaafa osoo hin argin haftu likkiin akka kanaa nama gaddisiisu hin jiru jechuudha. Isuma dhugaa dubbachuudha. Isayyuu immoo yemmuu sirratti baacamu si galte garuu jechuudha kanuma hunda Sumayyaa kanuma hunda jechuudha kanuma hunda maaluma si godheeti ani gaafin koo har'as borusi rakkoonumti kee maali kana hunda dhabaqa rakkoon tiyya tana tanarra kadhee jettee odoo dubbatte namnillee furmaata itti sii kenna namnillee sii hubata jechuudha. Rakkinni isii tanaa rakkina kanaaf waan kana goote rakkina kanaaf meeshaa amma kanaa gurgurattee baate rakkina kanaaf daa'ima kana fuutee rakkisaa jirti sii jedhee namnillee sii hubata yaa obboleettii. Amma namni rakkina kee sii beeke bar takka hin jirtu rakkoonumti tantee maali silaa viidiyoo hin hojjetta rakkinni tiyya tanaa rakkoo kana rakkadhee tananii kanadhani meeshaa kana gurguree kanadhani daa'ima kana fuudhee angalaattaa jiru jedhiiti mee viidiyoodhuma takka nu hojjedhu gaafa sana rakkoo kee barreenus rakkoo sanatti furmaata kennuu dandeenya. Rakkoon sun furmaata yoo argata ta'e furmaata itti kennama. Furmaata hin qabu yoo ta'e immoo akkuma godhame godhama. Rakkinni furmaata dhabe tokkollee hin jiru jechuudha. Kanaafiyyuu mee daa'ima kanaan angalaatta'iniiti. Mee daa'ima kanaan rakkisiniiti. Ati mataan kan keeyyuu akka rakkataa jirtudha kan kun hiriyyaan kee kan odeessaa jirtu. Hiriyyaan kee kan odeessaa jirtu akka ati rakkataa jirtudha. ከዚህ በላይ ይበቃሻል ተሸግረሻል ልጆቹም እንዳታስቸግሪ ሲንጀቻ ጀተች ኦፊ ኬቲ ረከቴ ጅርታ ከናም ቦደ ሲጋ ረከቴታ ያሳብሹን ሁሉ ሰርተሻል ሲንጀቻ ጅርቴቹ ዳይሪያን ተንቴ ዋን ያደ ሁንዱማ ጉተቴታ ወጀቴታ ሲጋሃ daa'ima kana itti deebisiitii walii galtanii jiraattu yoo taatani koottaa waliin taa'atii hasa'a waliin jiraadha daa'ima kana rakkisinii ati rakkatteetta hingaa rakkinni kana caalu daa'ima kana irrakkisinii siin jechaa jirti hiriyyaan tanteeyyuu kana talkanii guyyaa itti haasoftu jechuudha. Kanaafiyyuu hiriyyaan keeyyuu rakkoo kee argiteeti si waamaa jirti daa'ima kana rakkisi siin jechaa jirti maali yoo deebite maali yoo dhufteetuma atiyyuu dhiifama gaafatini inni dhiifama si gaafatee deebitee jiraatte deebitee daa'ima kana abbaa waliin jiraachiste maali qoy
maal yaa Sumayyaa lakki yaa Sumayyaa waan hin taane irra buuta. Lakkii rakkinni har'a rakkattu kun daranii rakkatta. Ammayyuu akka rakkataa jirtudha hiriyyaan kee kanaas haa jirtu. Kana daranii rakkatta. Lakkii yaa Sumayyaa imimmaan Sayidoon akkasitti harcaasu kun. Kan lafa goggogaa irra teessisaa jirtu kun. Waan akkanatti akka qalliitti si dhiisu sitti hin fakkaatin. Waan akka qalliitti si bira darbu sitti hin fakkaatin. Yoo namni waa si gochuu baate, yoo namni si arguu baate, inni si uume si arga waan ta'eef jechuudha. Inni immoo sitti hin qabamne ammayyuu jechuudha. Waan ati barbaadde mana kanatti siin deebi'oo jette mana biraa si qopheessee meeshaa duraanii gurgurtee jirta rakkinaan qabu baga gurgurte meeshaa biraa waan hundayyuu si guutee waan ati barbaadde. Waan ati barbaadde si guutee deebi'iitii koottu ammayyuu jechuudha. Mee dhiira kamtuuyyuu akkasitti meeshaa ati manaa guurrattee baatee gurgurtee akka barbaadde gootee waan barbaadde taasistee inni badee jira. Isa dhiisitii koottu atummaanumti naaf deebi'i ilmoo koo naaf diitii. Meeshaa ati barbaaddu hunda isaa siifan guutaa hasiin jedhu eenyutu jirame. Mee maal barbaadde qoy? Min ፈልገሽ ነው ቆይ ከዚህ በላይ ምን ፈልገሽ ነው? ምን ፈለግሽ? እዚህ ቤትም ለማምጣት ካልፈለግሽ ሌላ ቤት ላዘጋጅልሽ እቃው ሞላልሻለሁ እያለሽ ነው ባልሽ። ኦሬዲ ትሰማለሽ፣ ቪዲዮን ታዳምጫለሽ አይደለ? እና ምን ፈለግሽ? ቆይ ከዚህ በላይ ምን ፈልገሽ ነው? ምን ልትሰሪ ፈልገሽ ነው ከዚህ በላይ? አረ ሱመያ ይቅርብሽ፣ ይሄ ነገር ይቅርብሽ። በዛ ሄዳለሁ በዚህ ሄዳለሁ የምትይው ነገር ይቅርብሽ። ቤትሽ ነው መሻለሽ። መነኬቱ ሲፍ ጫላ ያ ቦሌቲክያ መነኬቱ ሲፍ ጫላ አባ መናኬቱ ሲፍ ጫላ አባ ኢልሞ ኬቱ ሲፍ ጫላ ከናፍዩ ጅራዱ ኢልሞ አባ ኢልሞ ኬቲ ወጅን ጅራዱ ዴቢኢቲ ወሃብ ዱባይ ያ ባሬኒ ያ ኢትዮጵያ ኦማሲ ፊንጎ ቶኪቲ ሞጀቹ ያ ሱመያ ደገፈ tokkitti immoo luka kee kaafattee biyya sana keessaa baatee takkaatu yaa Dubaayii dhatte takkaatu bakka deemtu barbaadu jettu sana deemte bakka barbaadde akkati deebitee seedoon argan. Inni har'a akkasitti jilbaan deemee si kadhatu kun inni har'a akkasitti mar'imaansaa hidhatee nyaatallee dhabee odoo nyaata nyaanne barkan inni jiraataa jiru. Nyaata nyaataan jiru bar hiriyoonni isaa ittiin kadhataa jiran argaa jirtaniti qooqa isaa maratee ilmoo isaa touch screen irra godhatee raawwatee ilaala isaanii. Nyaanni isaatis dhugaatiin isaatis ilmoodhuma isaa taate jechuudha. Achuma isaan ilaala. Midhaanii bishaan hin jiru achuma qooqa isaa maratee taa'ee jechuudha. እና አዛዝንሽም ስንገድሲይዙ መቼም ቢሆን እኮ አብሮሽ ኖሮሻል። ወጅን ጅራቴ ጅርታ ባር ዋን ፍዴዮ ተኡበር ወጅን ጅራቴ ጅርታ ጋሪስ የራስ ወጅን አገርቴ ጅርታ ባር ኢልማኒቲ ሆርቴ ጅርታ ባር ወሊን እና ስትነጋሙ ኩን ምንም አይሰማሽም? ይሄን ሁሉ ስትሰሚ ይሄን ሁሉ ያየሽ እና ትንሽ እንኳን ማለት ነው ብዙም አይደለም እኮ ትንሽ እንኳን አታስብም? ሱመያ ጢቆዱ መሺ ስትነጋሙ ጢቆዱ መሺ ጀቹ ጋበ እነከስት ቆቀሳ ማራቴ ኛታ ኛቹ ዲዴ ነመቲ ዲያቹ ዲዴ yaada ilmoo isaatiin qabamee qooqa isaa maratee
yommuu inni achi taa'e isaanuma qofa iskiriinii isaarratti ilaalu sittiin dhaga'amu. Maaf sittiin dhaga'amne? Si aarsee tarii si aarsuu danda'a. waan yaada keetii unnatumu ልጅቷ እንዳለች ያሳብሽው ሁሉ አርግተሻል ጎቴት ዋን ያዲ ሁንዱማ ጎቴት ኦኬ እኒ ረኪናን ቀቡሲ ጀዴ ጅራ እንዩ እሱ ምንም ችግር የለውም ያለፈው አልፏል ዴቢ ኢኮቱ ኢልሞ ኮና ፊዴቲ ሲንጀቻ ጅራ ልጆቼን እዛሽ ተመለሺ ያለፈው አልፏል ምንም ችግር የለውም እያለሽ ነው ባልሽ እና ምን ነው እየሰማሽ ነው ዝም ምቲ አራ ሱመያ ይቆጭሻል እግዚአብሔርን ይቆጭሻል እንደ ዛሬ እንዳይመስልሽ ሁሉም ነገር ነገ ይቀየራል እኔ ነግሬሻለሁ